isiniif godhe. Tolee, maqaan koo Maartaa Namarraan jedhama. Gandi irraa dhufee ganda sankii daannooti Wallagga Lixaa jechuudha. Ani dhukkuba dheeraadhaan dhukkubsadhee 2014 ji'a xiqimtiitii kaasee ji'a xiqimtii 15 kaasee maatii koo keessaa waa tokko godhee waa dhimma baasee daa'ima kootiin waa godhee waa tokko jiraachuu hin danda'u, maatii koo tajaajiluu hin danda'u. Dhukkubi kun natti ulfaataa deemee achumaan mana yaalaa dhaqee gaafa mana yaalaa dhaqeedhu mana yaalaatii dookterii tokko dhukkuba gosa 4 dhukkubsattanaan jedhe. Dhukkuba kana dhukkuba sukkaaraa dhukkubsattanaan jedhe. Deebi'ee kalee kee xaaxanii qabanaan jedhe. Dhiibbaa dhiigaa kee humnaan olinaan jedhe. Bakka garaachi kee immoo zeeroo si ta'inaan jedhe. Kana booddee isuman sila dhukkubsadhu iyyuu gaafa dookterii irraa dhaga'u haadha isaa humnan dhabee isheen na ajjeesee oole. Kana booddee heeruman midhaan hin nyaadhu, bishaan hin dhugu, hin uffadhu, akka riyaa koo hin waraabbadhu, hin cabsadhu, hin nyaadhu. Mul'ata jireenyaa hin qabu jechuudha. Mul'ata du'aa malee sarara du'aa keessa galeera jechuudha. Kana booddee nama tokkotu raajii eebbaa bira dhaqii hin fayyidaati dhukkuba kanatti hin fayyidaanaan jedhanii gaafa dhaamsa kana gaafa dhaga'ee jedhu nan dhaqe nan dhufe dana gaafa dhufee jedhu bakka horiin nurkatti dhumee jireenyi nurkatti haadha ishee bazaabazamee waan goonu dhabnee gaafan jedheedhu gaafan dhufu waldaa kanaan dhufe gaafan dhufee jedhu raajii eebbaan faanaa kadhatanii gaafa naa kadhatanii jedhanii na iyyisiisan jedhan hin beekuga nan iyyee bakka gaafan iyyeedhu humnaan oli iyyeen biyya lafaa balleesse akka inni utumanii beekuun iyya garuu waan isaan beeku malee nan iyyee kana booddee ergasii booddee anumarraa haasa'edhan anumarraa budaa torbatu mana torbatu qabatee jira naan jedhee narraa haasa'e anumarraa haasa'e kana booddee naa kadhatanii egaa akkan dhagahutti eegasiin dhaga'e waraabameera. Dhiiga wal makaa waan gurraacha tokko na keessaa ba'eedhan. Gaafuma bishaan dibataa gaafa qoonqootti nan ammoo oluma guuree dhufu wantichi na keessaa ba'ee baqaanaan tasgabbaa'ee midhaan hin nyaadhu isa midhaan hin nyaanne duri midhaan hin nyaanne bishaan hin dhugu akka riyaa kooti maaliif hin jedhanne midhaan nyaatu jedha maaliif hin jedhanne bishaan dhugu jedha inni uffatu maaliif hin jedha inni adeemu maaliif ofiin jedhan jedha maaliif danda'ee na deemu akka riyaa kooti. Dandee yeroo horiyaan koo waa godhattu yeroo horiyaan koo misaa qopheeffattu iraatii qopheeffattu ani hin danda'u lafan taa'ee hin qabu danda'ee gaaran ba'u irraan gadeen deemu ofirratti hin dadhabaa deemu. Kana booddee Waaqayyo na gargaaree gaafan dhufee iddoo kanatti kadhadhee jedhu Waaqayyo dhukkuba sana narraa tasgabbeessi akka riyaa kootiin nyaadhee akka riyaa kootiin uffadhee akka riyaa kootiin deemee nama qajeeluu nama hawwuu nan dhiise. Maatiin koollee namni waa qopheessee kennuuf hin jiru akka ittiin utuu rakkadhu Waaqayyo na gargaaree addana dhufuu kooti Waaqayyo hidhaa koo hiikee karaa nama kanaa karaa raajii eebbaadha Waaqayyo hidhaa koo hiikee namatti na dabale toorattan gali akka riyaa koo nyaadhe akka riyaa koo uffadhe mul'ata jireenyaan isan dhabee mul'ata jireenyaattan deebi'e Waaqayyo na gargaaree kanaaf sabni Waaqayyo kana dhageenya gooftichaaf galata biraa. Mana yaalaa dhattee manni yaalaa qoricha gosa dhukkuba gosa 4tiin dhukkubsachaa jirta jedhanii gara lafa kanaa dhuftee namni Waaqayyo raajii eebbaa sagalee si baasanii sanaan dhukkubi kee hundumatti yoo ati bilisa kana booda dhaqee of ilaalchisi mana yaalaati ragaa qabattee dhufta siin jedhanii ati amma dhattee of ilaalchistee dhibee kana hundumaatti bilisa baateetta. Bilisa ba'eera isa iyyuu tiraanspoortiin horiin harkatti dhumee waan an godhu gaafan dhabee jedhu namni kuni raajii eebbaa kuni birrii addanumatti birrii naa kennanii dhaqee of ilaalchisinaan jedhan waan ittiin of ilaalchisu illee sababan dhabeef jechuudha. Kanaaf dhaqeen of ilaalchise bakka bilisa naan jedhanii nan fayyee akka riyaa kootiin nyaadhee isaan akka barbaadettan deeme jechuudha. Isa sana dhukkuba afurii rakkachaa turtan hundumti isaa sirraa bahee haatamma kana bilisa keedha. Ani kan ilaame isaan mana akka itti naa agartan mini waan hin fakkaatu tokkodha lakkoofsa tokko ta'een dhufeeni jechuudha addee kana. Kanaaf Waaqayyo amma bilisa na baaseera fayyeera akka riyaa kootiin nyaadha. Isaaf galataa ta'uu turee baasii galateeffadhaa Yesuusiin.
iddoo keessatti deebi'a. Bilisa baheera, bilisa baheera, bilisa baheera, bilisa bahe, bilisa baheera, bilisa baheera, bilisa baheera, bilisa bahe. Haalli jijjiiramus naan garaa narraasu dura kiyya jira.